Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa harka fuune hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtuu nagaa keessanii alhamdulillah galata rabbii nagaa kootiin isiniin ja'a hordoftoota fi kabajamtoota kiyya isinirraa badeen jira jechuudha dhiifama naa godha wallaahi baay'ee natti mijanne jechuudha samoona tsooma keessallee jechuudha garuu hojiin illee akkasumarallee ta'uu baatu garuu natti mijanne jechuudha. Viidiyoo waraabuudhaaf hin beeku na jibbisiise jechuudha. Isintu laayikii naa godhuu didde natti fakkaata. Akkasin isin hin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya amma kina dhufee hin jira jechuudha. Haati suusii dhuftee jirti jechuudha. Kanaafuu sabiskiraayib laayik sheer gochuudhaan na bira jedhaan isin hin ja'a hordoftootaaf kabajamtoota kiyya na jajjabeessa hin isin hin ja'a baay'een isin jaaladha na caala dammoo rabbiin isin haa jaalatuun isin hin jedha warroonni na jaalatan hundi keessanuu jechuudha laayikii gixxim sheerii godhaan isiniin jedha baay'een isin kabaja baay'een isin jaaladha hara jechuudha sa'aatii viidiyoo amma isin waraabu kan wallaahi halkan keessa naannoo sa'aatii jahaa hin ta'a jechuudha akka biyyoota harabaatitti sa'aatii 12 jechuudha baay'ee halkan jechuudha sa'aatiin kuni innaa kanaafu hara jechuudha abbaa suusii kiyya piraankii gochuuf hin dhufee jechuudha piraankii ajaa'ibaa takkan irratti hojjechuu eda sanuyyuu jechuudha. Akkasin isiniin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Ishin piraanki garuu aarsuun ooltu jechuudha. Abbaa suusii kiyyaa wallaahi maashaa Allah wa tabaarakallah. Ijaarsa akkanaa rabbiin isiniif haa kennuun isiniin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya warroota neerumiin warroota shamaraatiif jechuudha. Warroota dhiiraa dammoo jechuudha rabbiin akka abbaa suusii kiyyaa isin haa godhan isiniin jedha wallaahi jechuudha. Nama baay'ee obsa qabu jechuudha. Anaan tuni baay'ee dhibduudha. Dhibduu jechuun ani nama baay'ee garaa laafuudha jechuudha. Baay'ee nama garaa laafuudha ani jechuudha. Afaan natti tolan taanaan geeruu jechuudha. Amala qabaa jechuudha. Amala abbaa suusii kiyyaa garuu jechuudha. Waan hunda isaatiyyuu danda'e abbaatee haadha kiyyallee naa ta'e jechuudha. Abbaa kiyyallee naa ta'e obboleessa kiyyallee jechuudha. Jaarsa kiyyallee obboleetti kiyyallee bakka naa bu'e jechuudha. Wallaahi jechuudha rabbiin nama ofii jaalate namaa kennaa jechuudha. Nama ofii jaalate namaa kenna jechuudha. Nama jaalatu. Nama rabbiin jaalatu nama ofii fedhu namaa kenna jechuudha. Wallaahi maashaa Allah wa tabaarakallah. Nama baay'ee obsa qabuudha jechuudha. Akkaanaa nama jarjaruu miti. Osoo akkaanaati jechuudha. Guyyaa takkaayyuu guyyaa takkaayyuu wajjin hin bullu jechuudha. Maashaa Allah wallaahi. Osoo akka anaati akkana jarjaruuti jechuudha. Guyyaa takkaa yoo wajjin hin bullu garuu maashaallah maashaallah irraa jira inni isiniin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya wallaahi jaarsa hin beekoon bakka rabbumaan baay'ee na jaalata jireetumaan baay'een gammadaa jechuudha keessi kiyyatti maal foo jettan gizee ammaa kana keessa jaarsan namni taaddalu baay'ee Gizee ammaa kana keessa jechuudha namni jaarsaan taaddalu jechuudha baay'ee xiqqoodha jechuudha wal fuudhanii wal hiikanii wal fuudhanii wal hiikanii jechuudha keessa keessayyuu jechuudha idatiin jechuudha karaan adeemsi jechuudha karaa sooshaal miidiyaa yookiin dammoo qilleensarraanii kun wallaahi baay'ee ulfaatan isiniin jedha baay'ee tokko ulfaata jechuudha dhuguma nama obsa qabu Dhuguma nama jechuudha rabbiin gargaaretu jechuudha nama jaalatuun illee wal argaa jechuudha baay'ee ulfaatti jechuudha sinti nagaraallee baay'ee tokko ulfaataa jechuudha jaalalli karaa telefoonatiin deemu kun jechuudha wallaahi garuu jechuudha abbaa kiyya Maasha'Allah waanuma hundumarrattu nama obsa qabu nama waan hundumaayyuu danda'uudha jechuudha. Ani akka kiyyatti geeru taaddalkuñin jedha wallaahi nama jechuudha taaddaleedha ani jechuudha. Bakka ninja rabbiin kun dhimma na jaalataa jechuudha. Abbaa suusi kiyyaa nama akkana obsa qabu nama akkana gaarii bakka nama akkanaa kana argachuudhaaf wallahi baay'ee tokko rabbi kiyyallee galateeffadhaa jechuudha. Maashaallaa jedha inni isinin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Hunda keessanuu jechuudha nama gaarii nama obsa qabu nama imaana qabu nama jechuudha jaarsallee isinii ta'u abbaallee isinii ta'u haadhallee isinii ta'u Waanuma hunda isinii ta'u jechuudha gaachana isinii ta'u rabbiin jechuudha isiniif haa kennuun isiniin ja'a wallaahi nama obsa qabu rabbiin isiniif haa kennuun isiniin ja'a hordoftoota kabajamtoota kiyya akkisin isiniin jedha hara jechuudha piraankii addaatiin irratti hojjedha jedhee tanan yaala yoo kan naa tasaa ka'u taate jechuudha yoo ishii kan naa jedhu taate jechuudha ingidii sagalee isaa jechuudha akkanatti taa'ee waraabu Inni injaa akkanatti taa'ee waraabuu naaf hin mijatu yoo jechuudha viidiyoodhaan record recorddhaan jechuudha isin qaba jechuudha sagalee isaa. Hara jechuudha aktiidhaan itti argisiisuu hedan isiniin jedha hara jechuudha. Viidiyoon dawwaluu feedaa jechuudha. Nuti baay'eellee viidiyoon haasofnu jechuudha. Akka jaroota ammaati miti, nuti warra gurguddoodha. Nuti warra gurguddoodha jechuudha. Viidiyoolee baay'ee waliin haasofnu wallaahi jechuudha. Viidiyoo nuti baay'ee wajjin haasofnu darbee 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 bakka ji'a 2 3 akkas ta'uun ol hin beeku ji'a sanii oluyyuu tura indooma amma malee hagasuyyuu jechuudha. Duraaffaa wallaahi jechuudha hin beeku an gara ji'a 7 moo akkasii jechuudha. Nuti viidiyoodhaan osoo waliin hin haasa'in, viidiyoodhaan osoo guyyaa takka waliin haasa'in teenyee beekna jechuudha. Maaliif camallaqa akkasii san keessa hin jiru jechuudha. Maasha Allah. Kanaafin jechuudha wallaahi abbaa suuzii kiyyaa kana baay'ee tokkoon kabajaani, baay'ee tokkoon jaaladhaani jechuudha. Maaliif hojjettani aqlaan isaa wallaahi jechuudha. Baqa baay'ee guddaadha jechuudha. Nama baay'ee aqlaan isaa yookiin dammoo yaa wanti nan jechuudha wallaahi isa ijoon ani jechuudha sirriitti jaaladhuuf abbaa mana kiyyaa maalidha beektani? Viidiyoo wajjin hin haasofna naan hin jedhu jechuudha. Viidiyoon kun waan baay'ee fidaa jechuudha. Gizee ammaa kana jaartii ofiitii miti, jaartii ofii dhiisati jechuudha. Jaalalleeyyuu taanan, jaalallee miti, nama kaanuu taana viidiyoo malee viidiyoo ban maalii ciqiciqii kana jechuudha. Inni garuu wallaahi kun isa bira hin jirtu jechuudha. Kun isa bira hin jirtu. Wanta akkanaa kuni wanti bilginnaa minaaminteen isa bira hin jiru jechuudha. Viidiyoo haasa'u jechuun, viidiyoo haasa'uun illee garuu chiggiree hin rakkin hin jiru, garuu viidiyoo kana gizee baay'ee haasa'u waatu badaa jechuudha. Kanaafuu wanta akkanaa kana keessa hin jirin isin hin jedha hara jechuudha. Viidiyoon dawalaafi jechuudha. Viidiyoo dawaleeti fana wanti amma jechuudha akkuma isinitti dubbadhe duratti jechuudha, halkanii jechuudha. Halkanii kanarraa illee dammoo deebisee jechuudha ani manaa hin bahu jechuudha. Halkanii miti, guyyaayyuu manaa hin bahu jechuudha. Ani eeyyama hin qabu, naaf hin eeyyamtu jechuudha. Madaamin tiyyaa akkanaan hin deemu. Anis kanaan itti deemu iyyuu hin beeku. Nama tokko qofa, intala takka qofan beeka jechuudha biyya kana. Saniin alatti nama takkaayyuu hin beeku jechuudha. Akkasiin isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyyaa. Amma jechuudha maaliin jedhaa seetanii? Viidiyoo dawwaliiti fanan jechuudha. Shaanxaa tiyya gugguuradhee tanan jechuudha. Maaliin jedhaan beektanii? Hayi, wajjumaan am isinitti himu achuma keessatti dhageessan laata? Isinitti himuu laata? Hin beeku, garuu osoo isinitti himee dasna jedha. Garuu yoo dhukkeen narraa ka'uu baatte sodaadhi jechuudha amma. Maaliif waan guddaan jechuun deema waan ta'eef jechuudha. Zanaa je'eetiin jechuudha. Uffatallee ijaaballee ofirraa baasitiin jechuudha. Kana ofirraa baasee lafa kaayetiin jechuudha. Uffata baqa maali maqaan ishee, qamisii jechuudha, harki ishii as keessatti deebitu uffadheetiin akkasitti jechuudha. Shaanxatti fudhadhee tanan suuqiin jaartiin raftee jirti, madaamin tiyya jechuudha, amma raftee jirti jechuudha. Madaamin tiyya raftee jirti. Kanaafuyyuu gizee kaan ala hin bahinaan jetti, na dhooggaa jirti. Kanaafuu amma jechuudha suuqiin banaadha waan ta'eef ka'eetiin suuqiin deemee dhufaan jedhaan. Suuqiin deemee dhufa, waan bitadhuun qaban jedhaan. Bakka waan bitadhuun qaba. Namnillee jechuun namni baay'ee nama argullee hin jiru waan ta'eef, hin oo'alleen waan ta'eef, kanaafuu akkanatti hin deeman jedhaanii jechuudha. Garuu wallahi na dhiisa natti fakkaatu jechuun, na dhiisa maal, na dhiisaa miti, balaatu bu'a jechuudha. Walumaan laalla jechuudha. Walumaan laalla, har'a fattanuu ni jechuudha. San waan guddaa hagana ga'u kanaan fattanuu jechuudha. Qullaan deemu, qullaan jedhu immoo akkasitti osoo hin ta'in harki qullaa mataarraa baasee akkasitti hin deemu edan jedhaan. Amma halkan humaa rakkoo hin qabu jedhaan. Hordoftoota kiyya, haga dhumaatiitti na wajjiniin turaan isiniin je'a. Hara jechuudha abbaa suusii kiyyaa tigistiin irraa fixa je'eetiin yaada. Deemuun edan jedhaani. Bayi deemi naan jedhamu, wallahi wanta inni naan jedhu jechuudha. Wajjumaan laala, akiidi naan hin jedhu jechuudha. Garuu mirga kiyyallee inni baay'ee naa eega, garuu jechuudha sa'aatii kanaan, halkan kanaan ani nan deema, gadi bahiitiin deemaa, sanuu mataa qullaa akkanatti hin deemuun jedheen ይሄ ሌላ ነገር ነው ማለት ነው። Waan biraati jechuudha. Har'a tigistii isaa sirriitti fattanuun barbaada jechuudha. Tigistii fattanuun barbaada isin jira, godhumaatiitti na wajjiniin tura. Suusiin tiyya yoo naan lolu baatte, suusiin tiyya baabaa kiyya maa kana goota jette yoo dhukkee narraa kaasu baatte jechuudha. Gudiin godha jechuudha. Har'aan isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyyaa, haga dhumaatiitti na wajjiniin tura. Baay'een isin jaaladha, isin kabaja. Subscribe, like gochuudha na bira turaa isiniin jedha. Amma ingidii jechuudha viidiyoo dhiiseetini recordiin dhaanini jechuun silkii kanaan waan viidiyoo isa dawaluuf, kanaafuyyuu Akkasin isiniin jedha, dukkanaa illee maarbaatiin baddee jirti narratti. Akkasin.